الشما هر كفوني المان رموج الرجل تون اكين خيا خان جال لاب خب جاهم دخي سم بك جتن تسنا رك مون اسمي جا خان اتيا سودان اركا كبابا تكون سنف كبا ارغنگ يسمالي يرو ارها خان اتي الا بان دبل سما اورومو امت اورومو بكين بو خان جو تجرا خان رتيس الا بان دبل سما اورومو امت اورومو بكني بو سبب نتين امت اورومو بكبوس دابني دبل سما اورومو درو امت اورومو تي فل موزل قبي مقا امت اورومو مقا اورومو ما امت اورومو برسيسس انجرو اتبل سما اورومو دابا حق فل متوفي lafiin gootota oromoo meeqa itti cabee dhiigni gootota oromoo meeqa itti dhangalee lubbuu goota meeqa itti dhabneeti alaabaan kunis kan as gahe dhaabni adda bilisummaa oromootis kan as gahe jechuudha arraan tana nuti alaabaa adda bilisummaa oromoo bakka nuun bu'u jechuun gootonni kaleessa nuuf wareegaman kan akka taaddasaa birruu waaqoo guutuu abishee garbaa jaarraa abbaa gataa eelee moqilchuu warroonni lubbuu isaanii jijjiirraa hin qabne kana nuuf kennanii dabran nuti bakka nuun bu'anii jechuu keenya jechuu kanaas wanni godhuu qabnuuf nuti ilmaan oromoo ilmaan oromiyaa kan bakka bu'u alaabaa adda bilisummaa oromoo alaabaa oromooti jennee qabanneetis jirra ni qabannas kanaafis ummanni oromoo kun kan waggaa meeqa alaabaa tokkoon dhaaba tokkoon kaayyoo takkaan bilisoomuu dadhabe alaabaa adda addaa kaayyoo adda addaa baafatee maqaa adda addaa moggaafatee deemee ni bilisooma jee namni yaadu kuni abjuudha malee kuni yaada dhugaatii miti jechuudha. akkasumatti yeroo arraa kana ummanni oromoo sababni ittiin wal qoqqoodee walirra duulaa jiru sababa alaabaan adda addaa itti baafatanii kaayyoo adda addaa qabatanii maqaa adda bilisummaa oromoo hunda ittiin jijjiiranii namu kaayyoo mataa isaa guuttachuuf namu ittiin hoogganaa oromiyaa ta'uudhaaf deeman jechuudha namni bilisummaa hin arkin bakka hoogganu hin qabu yoo samii gubbaa ol ba'ee hoogganne malee maarsii gubbatti kanaaf wanni godhuu qabnu yoo danda'amaa ta'e. Yeroo arraa kanatti adda bilisummaa oromoo irratti rakkoo wanni fidaa jiru kun maalii jaanii kan yaadu qabus laa hayyoota oromoo ture adda bilisummaa oromoo wanni rakkoo fidaa jiru hooggantummaa daawwit ibsaaf leencoo lataa sababa ijoolleen arsii fi baalee daawwit ibsaaf leencoo lataatiif jibbaa guddaa qabanii dhugaa dhoysuun akka hin bilisoomne nu godha kanaafis. Nama dhuunfaa yookaan dhaaba dhuunfaa hin taane kan jibbaa isaanirraa qabu kutaa oromiyaa keessaa kutaan tokko guutuun jibbaa irraa qabaachuu jechuun hoogganaa tokkorraa hoogganaan san dirqama uummata oromoo hunda bakka bu'uu hin danda'u kanaafis jijjiiramuu qaba jechuudha. Akkanumatti hijaa garaa keessa waliif qabanne ilmaan oromoo yoo garaa keessa wal shakkinee namuu yaada mataa keenyaatiin deemne bilisummaanis abjuu taatee hafti jechuudha kanaaf hayyoonni oromoo rakkoo namni qabu hayyoota oromooti hayyoonni oromoo kun rakkoo jirtu tana hunda nu caalaa arkan dannee yaanna rakkoo jirtu tana uummata oromoo walitti firoomsuudhaaf rakkoo jirtu tana fixanii uummata oromoo walitti harkisanii ifiif walitti harkifatanii silaa wal qabatanii hayyoota oromoo isaan caalatti dhaabbilee caalatti hayyoonni oromootu wal dheessaa jiranii anumatu oromiyaa hoogganarratti ummanni oromoo jidduutti bineensi nyaachaa jira kanaaf dhaamsa qiyya kanaa namoonni oromoo taatan wal biraanis naaf gaadha wal qabadhaadha hooggantummaan adda bilisummaa oromootu jijjiirama malee adda bilisummaa oromoo hin jijjiiramu adda bilisummaa oromoo dhaaba keenya. Waboon gaachanaaf abdii ilmaan oromooti wabo waliin ta'anii oromiyaan ni bilisoomsinaa injifannoon ilmaan oromoo. Ashamaa harka fuunee ilmaan oromoo jirra jirtuu nageenya.